Commenting kun maayidhaa dubbisame maal ta'a yoo duute maafan du'aa dhokko jiraattaa waaqayyo siif haa dhiisu. Ani gaanduu ganaan jireenya kana caalu yoo ganaan jiraadha ammas taanaan waanjaan kun abite agarsiifachuun dhiisu shi'an ati immoo naafuun dhiisanii gaasila sanyii akka abbaa manaa kootii eessaa argattaa miti ati manuma tafta barana waaqumti siif barbaadu malee እና ኩኖ ጃንኮ ረስ አሻንጉሊቲና ብቴ ቦርሳና ብቴ ነጫላ ዱን ጅሮ አዶኮ አቶ ዱቴታ እሺ ቲሸርቲና ብቴ አዲሲን ፈካቱ ይገሩ ኩኖ ተላ ወረቀታ ቀበሺ ኩኖ ላ ቲሸርቲና ብቴ ከናፍዩ ጃንኮ ሰከነ ጫጫሉ ይጎናና ብቴ ሲንጉባጋ ጉበቻፉ ኬሰኒ ደማጎቹን እንደንዳሙ amma hundi keenya iyyuu booneen keenya akka isheen boqottee akka isheen nu biraa deemtee akka isheen addunyaa nu dhiiftee hundi keenya iyyuu barree jira. Duraan piraankii feekii waan sobaa biqa waan akkas akkasii natti fakkaachaa ture amma garuu amanee jira. Amanus giddii fudhachuu kooti giddiuma waan ta'eef wantichi waan giddii fudhatamuu danda'u dirqama fudhachuu garuu warri maaltaa yoo duute maaltaa yoo akkas taate kaleessa soofaarran turre kaleessa lafa taa'aa turte har'ammoo akkasii sana warri jettanii isin baguma gammaddanii keessaafuu yaa jireenyi bara kana keessaas widdiya waan ta'eef warri nama nyaachuufaa baratan warri waan itti waan bitattan abdanii foon namaa bichaa eeggattan isin baga gammaddanii warri abaluun har'ammoo boru du'aa har'a waan itti waa bita'uun qabu nama nyaadheen bula warri jettan isin baga gammaddanii namni du'a nama hawwu nama nyaatu jechuudha walumaa galatti nama waa ittiin bitatu abee jireenyi itti waddadee foon namaa nyaachuu bare jechuudha. Isin baga gammaddanii foon boonii keessanii torbee tokko lama isin gahuu danda'a baga gammaddanii baga nyaattan isiniin jechuu barbaada. Dhugaa rabbii waan jedhee dubbadhuun beeku boonii waan feeteef of hajjeestu isin amma gariin keessan abbaa manaa dhiisee maalii ta'e sana ta'e abbaan fe'illee yoo ise boonii waan feeteen illee yoo duute dhugaa rabbisitti boonii waan feeteen illee yoo ufajjeeste ummata miidiyaa kanaa akka nyaatitti bichaa beekan otoo isin jajjabeessitanii otoo isin yeroo isheen isa malee jiraachuu hin danda'u ani buchoo koo malee maalii kumarsitti yeroo isheen jettu jiraachuu hin dandeessa wanti hunduu hin danda'ama osoo jettanii waan fe'een mucaan kun lubbuu ishee dabarsitu ofin balleessitu jechuudha. Isin baga gammaddan isiniin bicha harka isiniif rukunna koongiraa warrummaan nama nyaachuu bartan isin baga gammaddanii ijoolleen keenya qaqqaalii gaggaariin lubbuu keessanitti murteessina maaliif lubbuun keessan kun qaaliidha. Abbaan fe'e waan fe'e yoo ta'e jireenya addunyaa kanaa waan barbaade yoo ta'e lubbuu keessanitti murteessina. Booniin amma viidiyoo har'a isheen hojjette hankoo boqonnaan koo yoo du'e qofaadha. Jireenya addunyaas jiraadhee argeera gaariis hamaas badaas argeera addunyaa kanarraa garuu immoo yoo du'e naaf boqonnaadha jette sun isheef boqonnaa miti amantaa kam keessattuu namni lubbuu isaa balleesse boqonnaa hin argatu garuu gaafa addunyaa kanarraa deemnu waan boqonnaa argannu wayi nutti fakkaachuu danda'a garuu noo adabbii addunyaa kanarraa caalaa achitti kan adabamnu bakkatti galagalu kan hin qabaanne boola hagana iphattu keessaa achi teenyi adabbii keenya fudhanna amma guyyaan qiyaama ga'utti jechuudha. Kanaafuu lubbuu keessanitti murteessina baay'een keessan abaluu nuuf ajjeestani maali mucayyoon tokko amma suuraa boonii irratti deemaa jirti fakkaata dhugaa rabbi dubbiillee jalaa badee jira aareetuma bakka aarii makiyya keessa baadha ka jedhamu malee dhugaa rabbii viidiyoo hojjechuullee dadhabee jira. Anillee guyyaa lamaa booda si qaqqaba boonii koo jettee viidiyoo hojjette ijoolleen akkas jettan inshaawwadamiina shayxaan seexanni yoo isinitti haase yoo nama tokkotti seexanni haasee ajjeese tokkommoo anillee akkasiin jedhiina hin qoosamu lubbuun ijoo maal taatanii dhugaa rabbi booniin akkuma qoosaatti of balleessite maaltu isheetti bade miidiyaa kanarrallee akkuma feetellee yoo taate haga tokko jiraachuu jirti eengadda isheen soofaarra teenyaan maal jettanii ati faana mataate soofaarra teessa warri koomentii barreessu warra eessa jiru beektanii warra biyya ofii keessa jiraatu miti bar warra of danda'ee jiraatu miti bar warra biyya arabaa keessa jiraatu warra hoolota eegu warra akka keenya distii miicu warra of dadhabee biyyaa bahetu mucittii kana qeeqa ani keessaafu warri biyya namaa jirtanii osoo warra biyyaa qeequu yiftanii
dhugaa rabbii isinitti warri biyyaa jabaatanii ciminnatii waan qabaniif waan hundaa keessa jireenya widdii sana keessa biyyittii nagaa abdii sana keessa jabaatanii taa'uu jiran dhugaa rabbii isinitti ofii biyya nagaa keessa jiraachaa akka barbaadan nyaatanii dhugaa ka warra biyyaa qeeqxan isin sarwata dhugaa rabbii ennaa waan jedhu hin qabu boonee dhugaa dubbachuuf an dhuguma duraan piraankii wayina fakkaachaa ture waan piraankii hojjettu wayinatti fakkaate maaliif akka isheen of ajjeefte rabbiin haa beeku ijoollee keenya qoosaa gootanii wanti akkanii kan jammare yeroo mucayyoon tokko waraqaa irratti barreessite addunyaan nagaheeraa yeroo jette sanarraa eegalee waan akkasii waan kun faashinii isinitti ta'e lubbuu keessan akkan balleessine dhaamsa kooti addunyaa kanarraa har'a gaafa deemtan boqonnaa wayii isinitti fakkaachuu danda'a garuu boqonnaa miti dhugaa rabbii ilmi namaa kamuu hojjetatee keessaa baha ergi ilmi namaa keessaa bahee immoo rakkoo sanaan deebistee nama qeeqxani ati faa namaa kaasoo ofarra teessu ati faa maali ani dhugaa dubbachuuf ijoolleen keenya baay'een gaafa rakkoo waa keessa dabartan seenaa keessa miidiyaa kanarratti odeeffachuu jaalattanii akkaataa hiyyummaa sana keessaa baatan miidiyaa irra baasuu jaalattanii namoonni gaafiif deebii isin gaafatan qarshii isaanii funaannachuuf jecha yuutuubii irraa birrii nyaachuuf jecha gaafiif deebii isin gaafatan isin garuu icciitii keessan gallafan laftan dhugaa rabbii miidiyaan kun miidiyaa feekiidha miidiyaa kanatti isa beeku jiraata namoonni baay'een amma gaafa miidiyaa kanarraa piraankii viidiyoo adda addaa hojjetan yuutuubiin nuufaa guddatu jedhanii icciitii isaanii mana keessa kaa'achaa abaluu wallolle haadha manaa koo wallolle akkas taane jecha uummata goyoomsanii jiraatu isin garuu namoonni tokko tokko icciitii mana keessanii keessa waa'ee jireenya keessanii gallafan laftanii uummata miidiyaa kanatti himtani maaliif beektani uummanni miidiyaa kana ka abbaa manaa dhabee waggaa 50-60 taa'eeru jira ka haadha manaa dhabee jireenyi itti dukkanaa'ee waggaa 80-70 taa'eeru jira ija akkasiirra gaafa buutan siin horeessu jireenya keessan gadi hin baasina mana gaarii qabaadha qabeenya gaarii qabaadha abbaa manaa gaarii haadha manaa gaarii qabaadha miidiyaa kanatti gadi hin baasina miidiyaan kun waan takka waan sin fayyadu hin qabu dhugaa rabbi miidiyaa kana isin kanummaa haadha manaa Andu'aalem sanarraa kan hin baranne waan takkarraan barattan yoo viidiyoo hojjettan yoo miidiyaa hojjettan icciitii keessa yoo gadi yaastan malee ta'u booniin kun amma waanummaan boonii haamilee ishee cabse namni narraa haa hubatu jettee icciitii ishee maal keessa akka turte dhugaatii adda addaa akka dhugaa turte yeroo isheen dubbattu isin garuu ittiin qeeqxan har'a namoonni biyya arabaa jiraatan warri hoolota eegan warri distii eegan hundi keenya kadhattoota mana arabaa keessarra jiraannu kuni gaafa biyya jirru kaan keenya mana namaa keessatti guddachaa kaan keenya karaarratti guddachaa kaan keenya hoteela keessaa baanee ufaa kaan keenya rakkoo adda addaa keessa dabarree gaafa ufnu namni nu agarre jennee har'a garuu fiiltarii fuulatti godhannee gaafa nama qeeqnu seenaa keenya soof duratti ilaallee gaariidha jedhee yaada dhugaa dubbachuuf waa'ee boonii waan takka waan dubbadhu hin qabu booniin sababii eenyuttis haaduutu sababii abaluuttis haaduutu abbaa manaas haa ta'u jinnii waan barbaades haa ta'u akkuma isin amma odeessitanis haa ta'u garuu uummatni miidiyaa kana akka boonii nyaatetti beekan osoo akka maal gootani namni boonii nyaate uummata miidiyaa kanaa ta'u jala murtanii beekuu qabdanii uummata koomentii ta'u uummata yeroo hunda yoom duuta jedhee foon ishee nyaachuuf nama akkatti eeggachaa ture har'a garuu foon boonii argatanii gammadaniiru waan ta'eef nyaadhaa isiniin jenna waan isiniin jennu takka hin qabnu dhugaa rabbi namni yoom duuta jedhee si eeggatu nama foon kee nyaachuu barbaadudha boonee hanyaate miidiyaadha miidiyaa irraa of eeggadha icciitii keessan miidiyaatti hin baasina icciitii keessan gaafa haasa'u barbaaddan miidiyaa keessan guddifachuuf jecha feekii haasa'a malee icciitii keessan orijinaaliin baasina.